Tole inshallah mashallah Islam jechuun waaqaaf masakamu Nabi Muhammad ergama Yesus ergama Musa ergama Salomon ergama jedhanii amanu waaqni tokko hin nyaatu hin dhugu hin rafu hin mugu dhiiran ta'u dubartiin ta'u hin dhalatu haadhan qabu abbaan qabu jedhanii amanuudha ni amanta nanaman tole harka kee ol qabadhu inshallah obboleessa koo injira mee Tawraat jedhamu sana eessa jira Tawraat jechuun is one book loo kitaaba hin qabdu akkamiin nagaafatta jechuun hin qabdu atuyi in qabdu arka akkamiin nagaafatta amma fakkeenyaaf maal goonatu Qur'aana qabna we have the Quran holy Quran Qur'aana qabna Nabi Muhammad qabna namni tokko fakkeenyaaf qabeenyi kun kan kooti yoo jedhe tokkoffaan ragaa qabatamaa qabaachuu qaba qabeenya sana raggaasifachuu qaba Islaamni waan jedhe Islaamni maal hordofa Qur'aana irraa isinii mormaan jiru fakkeenyaaf Muusaa maalirraa naa mormitame please I don't even get it naafuu naa galaan jiru naafis galchuutti hin jirtu maalirraa na gaafachuu jirta kitaaba rabbiin amma dura nabiyyoota darban irratti buusan qabdu hin jiru kitaabni sanii fi isaanilleen ummanni sanilleen waliin nabiyyoonni dabaran hin jiru waan hin jirre takka eessaasii fudhatuun qabdu ayyatosh dabre ka hin jiru fakkeenyaaf garte Yesuusiif garte wangeela waaqayyoo lallabu ture mee yoo wangeelli Yesuus eessa jira hin qabdu Museedhaaf kitaaba kan namni rabbiin jedha waaqayyoon barreessee harka isaatiin kenneef jedha kakuma faqa isaatti seera uumamaan kenneef garte ba'uun kenneef eenyu yettanii keessa deebii waan jedhamu hin kenneef kun hin jiru kun isa booda dhufee Museen kitaaba kennameef kitaaba caafamee kenneef deemee fudhate abboomiu kuni waan achi booda caafame akka seenaatti caafamni guyyaa keessaa fidan waggaa meeqa isaan hin jirre so kuni yeroo takka isaa caafe jedhan yeroo takka boolla keessa osoo jiru caafe yeroo takka du'a awwaalcha isaati kun asitti Museen du'e jedhee caafa Museen dhufuma ani Abu Muaz Oromiyaa keessa du'eeti Finfinnee gartee Mannaara maarretti awwaalame yoon sin jedhe kitaaba tokko maal jechuu so kanaaf waan wal burjaajeessuun waan jirurraa haasofna macaafamma isin qabdanii fi quraanuma jirurraa haasofna nuti waan itti amannu kitaaba keessan kalees har'aas itti amannu ragaa ijoo quraanaan walitti gahu isiniif fidachuu malee nuti quraana keenyaatu gahaadha islaama nabiyyoonni hundinuun jedhan nafaalleessuuf islaama miti kiristaana kan jedhu kitaaba kee keessa takka quraana kiyya keessaa fidu maallaqee akkasuma waan biraa maal goona peace ani ko waan biraa sin gaafanne barasitti islaamummaan adamirraa eegale kan jedhu sana bu'uura amantii sanarraa kitaabilee jiran sana akka ragaatti naaf kennuu dandeessaa kitaabni sun of danda'a erga ta'een jedhe malee kitaabni yeroo isaatitti of danda'a hawaasa gartee ijoo laallatuuf hawaasa yeroo saniitti of danda'aadha jiraatee barsiisanii kute walii gallee eega akkas ta'e amma fakkeenyaaf sila of danda'a eegatee kitaabni san kakuun haaroon maal dhufte eega of danda'an ta'in kitaabni waaqayyo of danda'a miti kan Museedha maaf gartee kitaabni biraa dhufe yoo Abu Muaz akka kiristaanummaatti kitaabni kun dhugaas ta'uu baatu fakkeeffamee mallee barreeffamee jira Tawraat illee ni jira Injiil illee ni jira gaa kun eessa jira akkasi sanaduma akka kiristaanaa kana qabduudha we yette kukuyyuun warri keenya tokko we wacha mchezo tabalakkisi amma kitaaba markaa qabdu kanatti amani kitaaba kana fudhachu amma kitaaba harkaa qabdu kana shakkiidhaan harkaa qabdaati ittiin amantu bir'ii shakki you have a doubt you don't believe in as bakka takkatti amanta bakka takkatti akkana jira kitaabni bakki takka sin fudhachiifne kitaaba waaqayyooti miti galle amma laali Abu Muaz asitti fakkeenyaaf erga Muusaan islaama ta'e kitaaba akkaataa addaatti waaqayyoo eenyutu ati waan jedhu eenyutu nu hime Musaan gartee islaama ta'u anidhaas wanta si gaafachuu jiru dhaggeeffadhu ati amma fakkeenyaaf afaan baay'ee jara keenya namni gargaar kan jirtani biisin dalaaf istii gaaffii tokkoon gaafadha gidduutti qoy ilaali Abu Muaz qoy TV itti fuftaani amma booddee muut godhadheen sirraa dhaabbadhee sin dhaggeeffadha kan hin jedhe Abu Muaz ilaali Musaan nabiyyi jabaa yookaan baay'ee jaallatamaa ta'e Rabbii biratti akkasi akkaataa itti waaqayyo itti mul'atee kitaaba itti kennellee akkaataa addaati. Bakki ati dhaabbachuu jirtu kun iddoo kabajamaadha kophee miila keellee baafadhu jedhee waaqayyoon illee arguu hin dandeenye
Kitaabi kabajamaaf guddaan akkanaa kun addunyaa kanarraa akkamitti dhabama ta'e erganni islaama ta'e kitaabni kun hambaan kitaaba kanaa akkamitti isin biratti hin argamudha amma kana jedhu. Kitaabichi erga of danda'a ta'e. Okay, ego of dan isin bira man argamin. Okay, gaafuma apply to you gaafuma isin bira man argamin. Jira dhibbaan dhibba guutummaa guutuu qulqulluu ta'uudhaaf nagarsiis. Kitaabni sun ni jira. Kitaaba okay, Waaqayyoon kitaaba maal jedhamu Musee kanne? Akka gartee akka wanni gartee matsaafni kitaaba maal jedhamu kanneef? Abboommi ittiin oldaan kiristaanaa irra bultuyyuu Muusaadha. Muusaatti kenna. Abboomii jechuun waan takka lama sadii kudhani takka lama sadii kudhani takka lama sadii afur kudhani waan sin jedhe kitaaba jechuun kitaaba Waaqayyoon kanneef kitaaba Waaqayyoon afeeree isa kanneef kan Waaqayyo kitaaba Waaqayyo barsiisu ture kitaaba kam kanneef kitaaba keessa deebiiti moo kitaaba seera uumamaati moo kitaaba gartee bo'uuti moo kitaaba kami kitaabni Waaqayyoon kanneef akka wangeelaatitti osoo nan gaafanne dura kan kee akka macaafni jedhutti macaafa seeraa hundayyuu isumaaf kennameedha. Hincaabe kitaaba Quraana wa'ateena gartee Isa ibn Maryam wa'ateena Musa wa'ateena Daawud jedhe kitaaba hin kennameef malee hin barreeffanne jarri. Museen Waaqayyo harka isaatiin caafee kenneefi miti. Lammanuma keessanirraa gaaffii qaba bara nama fakkeenyaaf. Lama ati maali dura ati Islaama moo waaqeffata moo kiristaana moo maali? Ilaalamma. Wallahi. Salaamu alaikum baba. Wallahi rakkanne. Sheikh Riyad mami? Isma Sheikh Riyad gamadaati. Waan keessa lamaan jettu ati kiristaana taateeti gartee nagaafachuu jirta moo wala birraa taateeti kitaaba lachuurraa nagaafachuu jirta? Ani qorataama kitaaba lamaaniiti dhugaan barbaada kitaaba lachuurraayyuu. Okay, kanaafuu ati kiristaana mitiimi? Qorataadhe ani ko dhugaan barbaada la. Kiristaanummaa irraas dhugaan barbaada islaamummaa irraas dhugaan barbaada. Okay. Ati Yesuusitti namantu? Yesuus ilma dhiiraa akka kootii ta'uu 100% beekan ilmi dhiiraa ilma dhiiraaf hin sagadu kana ifatti sitti hima. Wasa wayidinere bakka maarree akkas taate okay goobazira okay wangeela dubbistee mi ufi? Inni mucaan kun gadaa tokko isa gadaadhaa ta'e inni? Gadaa bar. Gadaa hin fayyadu gadaa buusa akkanaan kaa'e. Gadaan haarawatti jijjiirame ummata kan chaalenjii godhuu gadaa hin fayyadu. Gamana jedha. Mee hin fayyadu gadaa yeroo fitina. Nama biraa wajjin haasaa kun hin fayyadu. Ani san seenan nama birasse. Namni waan Waaqayyo sala guyyuma tokkotti fudhataa eegee. Arrabsuu malee. Maame ilma namaan hin fayyadu hin jedhamu shi. Abboon fayyadu ati. Humnaa dubbisaas ta'u. Humnaa kana. Ani hin fayyadu malee ilma namaan hin fayyadu hin jedhamu shi. Ini sama tu ada geeffatu. Quraana dubbisa. Wangeela hin beeka. Quraana dubbisu. Eewa baradu dhaggeeffadhu humnaatti fufa. Xiqqoo miira akkamiitiin deema beektani ustaas dhiifama naa godhaa malee wallahi inni miira akkamiin deema. Nu bira yoo dhufe Yesuus Kiristoos kana keessu barbaadu. Laa Yesuus hin danda'amu ta'u. Gada qoy. Dhiira akka kiyyaatti jechuun hin danda'e. Nu biratti nuti uumama keessatti Yesuus Kiristoos wal fakkaanna malee darajaa qaba islaamummaa keessatti Yesuus Kiristoos. Eshi. Haalan qabu hin qixxaanamne ati maali isa السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته. بابا. أستاذ كم جرتان شيخ كتربي. سرمتي. يا جرتاني بقرب بسنكاي. اسم وامني بر. برا كنا كأي سنين شاغل وجدتي. أكم جرتان نجا ما مدي فما فانت سنكاي أكم جرتان. والله مركان مالي واتك بابا جر رفنا قالني ربي فاتو. الحمد لله بقرب بسنكاي فيا جرتو. فيا الحمد لله. لا ijoo gaafii isaa eega Yesuus nama ta'uu amane ijoo gaafii isaa Quraanaaf hadiisarraa waan qabuumee isinaa gaafatu irraa fuudhaati deebii kennaaf. In beeka ustaada jechuun inni kiristaana ture kiristaana keessaa bahe wangeelin fudhachiisuu didee jedhee wangeelli gartee akkana waa'uma Yesuus waan nama amantii kiristaana waa'uma hunda'u fudhatee dhibbatti akka wangeelli dhugaan ta'in akka amantiin keessaa bahee jira irraa miti turaadha bar. Tura keessaa bahee jira. So akkanuma bakka jechuun firaa jiraachuu jira. Waaqeffataas hin taane dhugaan barbaadu. Wallahi waaqeffataadha. Waaqeffataadha. Ofiin hin jedhu ka. Ofiin hin jedhu ani waaqeffataadha sodaata malee. Hin jedhu bar. No waaqeffataadha. Altagallasam jedha. Wanni gootanan malaale. Namoota
faayidaan qabdu naan hin jedhina namaan akkas hin jedhamu jedhe dhugaadha namaan hin jedhamu dhugaa keeti meegaa fi si dhibde quraanaa fi hadiisarraa kunoo Abu Musaab isin bira jiranii Abu Mu'aaz isin bira jiranii yoo gara macaafa qulqulluu taatellee waan silaa gaafii sitti taate gaafadhu baabaki lakki arragaatana qaba jettee waan mormitullee yoo qabaate jamaan carraa sii kenneera daqiiqaa sii kennamtee fayyadamiitii deebis wanni maammeen jedhaaru Ciisaan yookaan Yesus Kiristoos nu biratti nama haa ta'u malee darajaa qaba nabiyyi rabbiiti namummatti tokko haa ta'u hundi namaatu sadarkaa qaba abbaan ilmaaf abbaan qixxeen ta'an abbaan abbaa waan ta'eef ilma nabiyyi rabbiiti nabiyyoonni kamiyyuu kabaja qabu amantaa kamiin birattu nabiyyoonni kabaja qabu kanaaf siin jedhani san akkasitti hubadhu gaafiin qabdu yoo jiraate wamaa agas hin qabani gaafadhu yoo gaafiin qabaate nama mujaamalama yoo taate karaana gaya tarmaan tajiru jazakallah khair itti deebi'a kitaaba kanneen isintu beekaa ustaazii kiyya itti deebi'a isin dhaggeeffadha kitaaba Tawraatii fi Zabuur agarsiisaa jedha beektu rabbiin yuhar indi jiranii hintiisine so Abu Mu'aazanii anama fakkeenyaa fi iddoo kanatti kan hin jedhe maammeetu dhufe dubbii balleesse malee walumaa galatti namummaa Yesuus irraa waan inni waakkatu tokko hin qabu. Yesuus akkaataa ilmi namaa tokko ittiin guddatuun guddate ulaagaa namni tokko ittiin guddatuun guddate akkaataan uumama isaatii immoo gama macaafaan illee narraa jeeffachiisu maaliif jennaan namni abbaa faadhaan qabne achiin dhufee isaa kan hin beekamne iyyuu macaafa qulqulluu keessa jira. For example Malkisaadiqiin fakkeenya fudhachuu dandeenya. Inni kanti maqaa isaatii iyyuu baay'ee hangafa mootii qajeelummaati. Mootii Saalem. Hidda dhalootaan qabu kurnoo yookaan kaffaltiillee Abrahaam faarraa fudhataa ture. Nama akkasiitu jira. Abbaa faadha malee kan biyya lafaa kanarratti uumamee jiraataa ture kan macaafe jedhu jechuudha. Yesuus immoo abbaa malee dhalachuunsaa inni kun waan kan biraati. Garuu ulaagaa namni tokko ittiin guddatuun guddate kittaanamee jira. Dhiira akka kootii ta'uusaa irraa waakkadduan. Kana naasee malee kabaja isa dawwachuuf. Dhiira jedhan dhiirti Oromootu dhiira qabsaawaa fi dhiira baratee fi hin baratinii fi jabaa bira. Walumaa wal caalaan nabiyyoonni rabbiin biyya lafarraa argate uummata filatamaadha. Dhiira akka keenyaatii miti jechuun uumama akka keenyaa jenna malee waan hedduudhaan nu caalanis sani sokkee san akkasii TV ummannaa kanaas hin dubbisna. Mee ati Islaamummaa Quraana dubbisu jirta? Wangeela dubbistee siif gaya. Quraana hanga ta'e qayyabachuutti hin jira garuu wanti na dhibe anaan ilaalama maalitti fakkaate Islaamummaa kana Quraanarraa mormii hedduun qabu garuu mana tokko diizaayinii isaa finishingi isaa ilaaltee akkaataan ijaarsa isaatii irratti ilaaltee humna gammachiise naaf ta'e ijaarsa bareedaa gamoo bareedaadha jettee fudhachuu osoo hin taane akkaataa akkamiin ijaarame giraawundiin isaa gadi fageenya akkam jabina akkamii qaba jettee ilaaluu qabdaa jechuudha. Qilleensa dandamachuu danda'a akkam manni kun gaaraantii qaba jettee ilaaluu qabda bu'uura isaa lafa akkamii irratti akka inni ijaarame ogeessa akkamiin akka inni ijaarame ijaarsa kwaalitii akkamii akka inni qabu xiinxaluu danda'uu qabda. Kanaafi Quraanni qofti anaaf gahaa miti. Maal barbaadda? Dhaabbileen san dura bu'anii akka ragaatti ofii kiyya itti amanuuf nan barbaada. Nabiyyoonni Nabi Muhammadiin dura turanillee Musliima erga ta'anii kitaabilleen isaaniif kenname guutummaan guutuutti illee yoo ta'uudhaa baate hambaan isaanii wanti ta'e evidensiin hanga ta'e tokko jiraachuu qabaadha wanta hin jedhan. Hambaan isaanii Quraana keessa nu himame. Museen akkana jedhe akkas jedhe Rabbiin nu himu jira. Hambaa nabiyyoota akkuma gartee kakuun haarawni gartee kakuu moofaa himtu. Gartee nabiyyoonni kana wal dura himatu. Kitaaba nabiyyoota hedduu kan wangeela keessa caafame kitaabni isaanii himamanii jira. Museen Abrahaam maal kenname ka wangeelaatitti Daawidoo maal kenname Isaaq maal kenname kitaaban isaanii himamanii raajota ta'uu himaman biyyatti ergamanii hojii itti waan barsiisu turan walii galee kuni waan jaarraa kumaatamaa Rabbiin jaarraa hunda gartee waaqa tokko ta'uu gartee isaan ergamaa ta'uu seerri wal dhaba walii galee seerri waan Museen barsiisuu turee fi itti bulchuu turee fi kan Yesuus itti bulchuu ture wal dhaba ammoo tokkummaa waaqayyoo keessa waaqayessu waaqni tokko ta'u karaa waaqayyoo yaamu keessatti waliin dhabu walii galee akkuma seerri mootummaa biyya lafaa yeroo jijjiiramu seerri tokko gartee mootummaan tokko seera jijjiiree bulchu ammoo biyyi sanuma hawaasni sanuma
waligalee biyyi lafaa tanuma waaqayyoon sanuma kitaaba isaan kan namani godhata kitaabni hundi waan itti waligalu waaqni tokko ta'u jaarraa isaan dhufan keessa ergamoota ta'uu isaan gartee dubbii waaqayyoo barsiisu rabbileessa koo kanaaf waan gootu kitaaba akkuma wangeela dubbistee quraana kana dubbisiin siin jedha jawwaalli xiyaas oowwaa jira is very hard gartee 89 oowwe balbalaa jira kana qaqqabadheen laalu jira danfu jira so video cufadheetiin ta'a inshallah eenyu hin jiranii maammee faanis yoo jiraatan ziyaad haasaa jawwaala oowwe jawwaala gartee lafa haaya akka malee danfaa jira dubbadhaa isinumma dirqumatti hin bari Ustaz Abbaa Caali jirtu Ustaz Koppiliin godha akkasii humna nagaa Ziyaad. amantaan kee maalidha? Amantaa kollee itti meen ture gaaffii ta'e gaafachuu barbaadeen ture itti meera abbo sida dubbadheera. Birriitti namana? Jechuun amma ganaa bar birrii faasii kenna si jedhanii yookaan shamaraaf amante si jedhanii yookaan waanuma shamarri kiristaanummaa keessa hin jirtimi? Baay'eedha waan. Ortodoksii keessa shamarri hin jiranii shamarran? Jiru. Maallaqa oo dalagattee jiraataa jirtaa miti maallaqa dheetifu? Maqaa gooftati. Ameerikaa keessa baaddiyaan hin jirtu. Ustaaza akka baadiyyaa achi karaarraa qabee dhaabatutti uummata. Koppiliin godha uummata harkaan himee koppiliingii 1000 galcha. Deebitee mangee? Nama baay'ee hin jirraa misa nama 300 yoo hin jirraa bar. Koppiliingii 5,000 galchuu hin dandeenye nama osoo rukutaan himee bulee. Jazaakumullah. Shabaka qabena fakkaate mangee moo shabaka kiyya? Barbaade dhuftee siin jedhan dubartii barbaade dhuftee jedhan dhugaa? Lakkii wanta akkasii jedhee jiran akkasii. Warra komentii kana maqaa nama moggaasaa beektu? Lakkii ofii kooti birrii dhagaa maal eessa jira bakkee ofii kooti immoo eessa jira? Tole inshallah maashaallah. Islaama jechuun waaqaaf masakamu Nabi Muhammad ergama, Yesus ergama, Museen ergama, Salomoon ergama jedhanii amanu waaqni tokko hin nyaatu, hin dhugu, hin rafu, hin mugu, dhiiran ta'u, dubartiin ta'u, hin dhalatu, haadhan qabu, abbaan qabu jedhanii amanuudha. Ni amanta? Nan aman. Tole harka kee ol qabadhu inshallah obboleessa koo. Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa anna Isa Abdullahi wa rasuluhu ani ragaan baha Rabbi tokko malee kan haqaan gabbaramu hin jiru. Muhammadis garbicha isaatii fi ergamaa isaa kan xumuraa ta'uu isaa laphee kiyyaan dhugoomsee arraba kiyyaan dubbadheera. Isaa yookiin Yesuus Kiristoos Rabbiis miti ilma Rabbiis miti ilma Maariyaam garbicha Rabbii fi ergamaa Rabbii kan saba Israa'el duwwaaf Rabbiin erge ta'uu isaa laphee kiyyaan dhugoomsee baradhee arraba kiyyaan dubbadheera. Yaa Rabbi Islaamummaa tanarra na jiraachisi. Irratti na kaasi. Na milkeessi. Maashaallah. Mangee koon qasuma. Cuuphaan hin jirtu. Xabalaan hin jirtu obboleessa koo. Araba singoone. Oromoo. Dubartii singoone. Isuma kana inshaallah.
welcome ana dhufuun sin jedha baga gara islaamummaa dhufte inshallah islaamummaan bareedduudha naman waaqessinu yesus ammallee itti amanta maal jettee itti amanta ergamaa rabbii ilma maariyam ka rabbiin ergate kan dhugaa barsiisu jetteetuma gartee amanta waan biraatii miti alhamdulillah baga rabbiin islaamummaa sii kenne tiktok irra turtee jirta TikTok irra yoom? tiktok kanarra turtee jirta hin jedhe waggaa hangam turte Oh, tutureera ilma ila bada tuture garuu. Bada lafa keenya wifi connection bada anjiru dhiyeenyuma. Viidiyoo cufachuu hin dandeessaa inshallah bagara islaamummaa dhufte inshallah asitti alfrooni anis karaarraan jira ziyaad dubbadha inshallah Abdulhakim welcome maammi abbaa caalii dubbadha inshallah karaarra deemuu fi rabbi isiniif haa laaffisu inshallah anaa dhufuun si jedha lakkoofsa kee maammi kannii garee itti seentee barattu siif qopheessa maqaan ati jaalattu yoo jiraates baasaaf inshallah maqaan ati jaalattu jira islaama keessa birri ofirraa keessa fannoo hin qabda ofirraa masqala Lucky. durumaa odiifteeti bareedaadha maqaa maal baaftaniif maamme Gaafadhaa kan jaalatu mi? kam jaalatta maqaa islaamaa ijoollee islaamaa keessaa maqaan ati jaalattu jira yookaan sii baasna Rakkoon qabu moggaasa. Moggaasa rakkoon qabu. Ciisa sii baasna Ciisa masana ta'e Ciisa Yesuusuma Ciisa jechuun inshallah tole Tole. Mashallah dubbadha inshallah ustaad dubbadha yee karaarra ta'e Jazakallahu khairan. Baga gara amantaa rabbiin irratti si uume kanatti baga rabbi si deebisee irratti si haa sabachiisu wallahi warra kanuma irratti galu rabbi si haa godhu akkuma rabbiin islaaminaa kanaan si badhaase duuba irratti si sabachiisee maatii keetillee sirratti ilaallatanii si duuka bu'anii islaaminaa qabatanii isaanillee si wajjin haa milkeessu inshallah akkasii ustaaz maamme foloo godhaanii garee banadhame ustaaz foloo godhaanii mange dhaamaana siyaa inshallah Ayya inshallah obboleessa keenya baga rabbi islaamummaatti si fide islaamummaa amantii haaraatti hin dhufne amantii magaaf duraa irratti dhalatte irratti rabbiin si deebise amantii haaraa miti si jechuudha irratti dhalatte islaamummaa jalqaballee irratti dhalatte maatii keetu irra si jijjiire maleedha uumamni ilma namaa hundi islaamummaa irratti uumama akkuma reefu dubbataa turan jechuudha maashaallah baga rabbiin amantii jalqabaa amantii dhugaatiitti rabbiin kiyya si deebise irratti rabbiin gassi haa dhaabu wallahi namni islaamummaan alatti amantii biraa barbaade irraa hin qeebalamtu jedha rabbiin subhaanahu wa ta'ala quraan isaa keessatti jechuudha kiristaanummaadhaan jireenya barbaraatitti hin galan yahudaa ta'an jireenya barbaraatitti hin galan wooma fedhe pheenxee taate ortodoksii taate kaatolikii taate jireenya barbaraa hin seentu yoo muslima taate hoo rabbiin subhaanahu wa ta'ala warra akkasiitti irraa si haa taasisu yoo muslima taate muslima namni ta'e jireenya barabaraa gala jannata kanu jennuun san jechuudha kanaaf rabbiin kiyya irratti gassi haa dhaabu rabbiin si haa laaffisu inshallah garee barnootaa seentee biratta chaalenjii meeqa si mudata ammas keessatti ganaa waa meeqa namni maqaa garaagaraa si moggaasa maaliif deemtee waan akkasiitiif deemtee maarreef deemtee maallaqaaf deemtee maarreen bitamte akkasii bitamtu ganaa gabboo sirra organ jechuudha kana hundaa gurra irraa qabattee kana hunda isaa waan namni siin jedhe koomentii namaa jecha namaa hatta namni ka islaama anuuf hin jedhee muslima keessa taa'e jechuun waan fedhe siin jedhullee jira. Islaamummaan namaan hin madaalamtu namatu islaamummaadhaan madaalama malee sii galee namni tokko amma fakkeenyaaf abumaas dogongora yoo ta'e yoo ustaaz Farhaan dogongora yoo ustaaz Awwal dogongoraan islaamummaa dogongora jechuudha miti namni hin dogongora namni islaamummaa keessa jiru waan fedhe ta'uu danda'a dogongoruu danda'a waan fedhe hojjechuu danda'a garuu islaamummaan barsiisa islaamummaatti akkasii jechuudha miti. Islaamummaan maal barsiisettee islaamummaa xiinxalluu qabda malee ati nama achi keessa jiru xiinxalluu hin qabdu sii galee kanaaf amantiin namaan hin madaalamtu namatu amantiin madaalama malee jechuu barbaadetti walumaa galatti rabbiin keessi haa gargaaru jabaadhu inshallah namoonni birallee nasihaa siidhaamanii inshallah fooloo si godhaira fooloo na deebisi inshallah gareetti si dabala rabbiin keessi haa gargaaru. Awwal jirtu ustaaz Abbaa Jaalee Sudees Abdulhakim waan dabaltaniif yoo jiraate Daawud. Assalamu alaikum. Akkam jirtan?
الحمد لله. هيكس ما شاء الله جزاكم الله خيرا. أستاذ سدس يا أول الرفتني يا أمني رفي من رفيتي قوتني يا جرى بندا. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أنا أستاذ أميكي أبوليس كينيا بقرب بين قرا من تلقى من تراجع تفدا من تنا مهم جرت أممو بقرب بين سفيده رب سبحانه وتعالى سورة صدفة آيات كل سجل الرد إن الدين عند الله الإسلام أكد بإن توكيدية إن توكيدية نكده جملة اسمية لن تفيد التأكيد ديفهم سيرة دبره كان مران جبسة أمانتان رجع إسلام مار نونجده amantaa tanaan ala namni jiru amantaa biraa namni hordofu najaan bahu hin milkaa'u amantaan isiin nagaa bahan amantaan dhugumaan rabbi biratti ittiin milkaa'an isii tana raajonni hundillee wanni isaan barsiisan amantaa islaamummaati. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa suuraa Nisaa keessatti walaqad wassayna alladhiina uutul kitaaba min qablikum wa iyyaakum an ittaqullah warra isin duraatii fi isiniifillee rabbi sodaadhaa jechuudhaan taqwaa jechuun imtithaalul awaamiri wa ijtinaabun nawaahi وكذلك الإسلام ما هو الاستسلام لله والانقياد له كان يجون ربين ورا سندراتي في ورا أمام مجروف اللي وني دامي تقوى يجون إسلام ما دامي في يجوا كا إمام البغوين فرحمهم الله تعالى كسف السرا كناف بقى ربين سفيدة إنك ستي